Sibiila feerranii yaa kololaatiyaa sibiila feerranii. Jaarsuma toorannaa yaa kololaatiyaa waa adda deqeerranii. Jaarsuma toorannaa yaa kololaatiyaa waa adda deqeerranii. Ayii fayyi manaa ta'i. Ayii maal godhanii miti fayyi manaa. Leen shamarranii hundi keessanuu kottaa rabbii keessan galateeffadhaa. Bilisoomneerra rabbumatu darajaa kana nuu kenne. Bara dheeraa boonyee, bara dheeraa qalbii cabnee, bara dheeraa onneen keenya cabee jechuudha. Amma garuu bara dhiirri jaalalaaf boohu, bara dhiirri shamarraan boossiftu. Nuti waa'ee jaalalaa xaaxaan qabnu, waa'ee mana ijaaruu, waa'ee makiinaa bituu, waa'ee birrii akkaawuntii irratti walitti qabachuu. Kana wanti gurri keenya dhaga'u bilisummaan kana caale jira. Faate kottuu rabbiin galateeffadhu. Waggaa dheeraa booda bilisoomne Oromummaa wajjiniin. Baroonni kun dhiirranii nu gadi ba'ee namatti hin tana maal jechuudha seel wii walaa bokkiftanii. Leen shamarranii hundi keessanuu kottaa rabbii keessan. Kana dhiirri qofti bo'aaruuf durbi bilisoomteetti jedhee rabbiin galateeffataa ture. Garuu durbi hin bilisoomne amma yoona. Mee birri isaa ammattee rafuun immoo mee jedhe malee namichi immoo akaakaan immoo mee afaan qabiirra ta'anii warra fuudhu hiriyaa keessan dhabdan immoo. Iddoo kana dhiirri qofti bo'aaruuf durbi bilisoomteetti jedhee rabbiin galateeffataa ture. Garuu durbi hin bilisoomne amma yoona. Mee birri isaa ammattee rafuun immoo mee jedhe malee namichi immoo akaakaan immoo mee afaan qabiirra ta'anii warra fuudhu hiriyaa keessan dhabdan immoo. Ijoollee warri duwit gootanii biyya Itoophiyaatti galuun nama boosisaa jettanu biyya Itoophiyaatti galuun nama boosisa. Boosisuu keessaayyuu namni Itoophiyaatti gale jedhee si gowwoomsee Itoophiyaatti si galchee si ajjeesee jechuudha. Biyyi Itoophiyaa walanuu miti. Paantiin tokko bitachuudhaaf birri 600 birri 700. Ammana keessaa gadi hin ba'u. Waan biyyi waan itti galanuu miti xalaata kooti malee siin Itoophiyaa galinaa jettee na gowwoomsite Itoophiyaa na galchite anaaf xalaata kooti. Kanaafan hin kurrifadha waan kurrifatan obboleewwan koo isiniifan dhaamaan diqqoo dagattanii gara Itoophiyaa gadi baatanii ilaalina gara Itoophiyaatti garagaltanii fuula keessa hin dhiqatina gara Itoophiyaatti garagaltanii fincaanii finca'ina Itoophiyaan biyya itti galanuu miti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Oromoo har'a waa isinitti himachuun dhufe. Hiriyaan koo waggaa 5 buluu jana jechuudha. Bor fuudha, bori fuudha eegunatti maal jedheen isinitti hima. Bori fuudha naan jedhee natti beekee. Naan sababa isaa nama meeqan bilookii godhe. Irriiba dhiisee. Kunoo utuun isa janajjanu inni immoo kunoo hadha immoo bori fuudhaara jedhee natti hime. Maatii kootiin ana lala heerumuu ka'eera. Inshaallah. Lala heerumuu fanii jedheen itti hime. Amma maal haadha kootiin ta'a Oromoo. Naa birmadhaa naa birmadhaa. Oromoo naa birmadhaa. Maalubbu nafni ganama isaa meeqa akkaata ati hoo akkas maali akkam taanaree osoo hin dhalin ijoollee maqaatti baasaa bultanii ka jettan saniin osoo isaan hunda bira hin gahin dhaqiitiin porofaayilirra na kaayadhu lubbuu haa wal jaalannaa miree naafatu wal amanne kanaafuu ciisteetii beek porofaayilirra na kaayadhu kaa wal amannee miree naafata amma booda maal qabnaree si'ii taatu ati qaata isa kana addunyaa irratti dabarsite bakka akkuma jaarsa keeti addunyaa irra facaastee tiktookii jala seena isa bicha jira muuziqaa isaa irra hiite asiin goo nashiidaan dhufe nashiida irra hiite gadhiiste maammadoo namni hin beekne kana kinoo ofumaa beeksiste isaa yoo taatu dubartiin takka isa jala hin jirtu suuraa isaa malee haasawa isaa malee suuraan nama takkaa jala hin jirtu. Kana jechuun haayilii isaanii ilaali ka yoo isi poosti si godhe jechuun gabaa irra cufamte jechuudha. Dhageettee dhageeffadhu. Maammadoo fuudhe jechuun hundi isaa maammadoo fuudhe osoo jaartii isaa hin qaba jaartii jedhee dubbate addunyaan akkanatti hin baddu sila. Sillee asumas si dhossee ol sin baasuu namuu sin beekuu isa bicha si beekaa. Isaa taatu ta biraallee beekaa si'ii taatu isa bichaa beektaa. Akkasin turre na'an akkasin turre wallaahi billahi guyyaa takka mee biyaan waggaa 4 moo meeqa erga miidiyaa kana fayyadamuu jalqabe. Guyyaa takka suuraa namaa hin erga. Garuu guyyaa takka post godhee hin beeku dhiira. Guyyaa takka. Maaliif isa san illee laalee yoo inni post na godhe inni ofitti amanamummaa qaba namni sun jechuudha. Laala hin muddamina, warri dhiiraa of keessa alba'u jirtan amma hin muddamina, abshir. Fiiddanii nama 100 fooyi kun maala jalaa gootan ammame. Kiyya post sin goona jeleleenna. Osoo kiyya post na godhuu baate an isa bichaa post godhee dhiisa, yoo inni post na godhe anis post isa godha. Yoo inni na faarsa anis isa faarsa. Dhageettee? Akkasi. Malee maammadoon kiyya an isa bichaa faarsaa. Atuu mee maal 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 is maaluma isaa amantee nikaa sirraa hin qabu, wal hin beektan, ati Suudii jirta, inni Dubaay jira, ati Qaatar jirta, inni Itoophiyaa jira, ati Saawudii jirta, inni Dubaay jira, ati Dubaay jirta, inni immoo Itoophiyaa jira yookiin ka Kanaadaa jiru fa'a maaluma jettee amantee hojii haasoftee suuraa isaa asii TikTok irra fittee laxxafta. Maammadoo sobaadha, wallaahi billaahi. Haayilii maammadoon qabu, wallaahi ilaali. Namni wanti akka haayilii maammadoo inuma hin jirtu. Hin kolfinaa jala deemtanii warri dhiiraa. Maammadoo haayilii akkanaa tana dhaabetis. Dhugaa keeti sanyii tiyya. Wallaahi dhugame Ubu Mazraa. Maafi faaxee shawwadu. Muhammad Ubu Mazraa. Maafi faaxee shawwadu. Okay? Faaxee jaalatta ol baasii post godhi. Hin dhoksin. Yoona suuraa gallery dhiiraa keessa suuraa shamaraa bicha keessa guuta. Faaxee yoo taate tokkicha san bichaa qabattee suuraa isaa Snapchatiin inni ergeef tokkicha bareedaa wayii qabdi. Screenarran kaayatti, TikTok irra itti faarsitii, profile bakka hundarra kaatti. Wallaahi Muhammadu Ubu Mazra'a girri dhiisi. Dhageettee qashtii namaa? Ubu Mazra'a. Faaxee. Faaxee waan hin dubbattu, maaliif faaxee tuqa garuu? Faaxeen miskiina wallaahi. Faaxoon hin dubbatani. Miskiinaan wallaahi faaxeewwan. Magaalaa nurraa qabsiiste. No, magaalaa waa takka magaalaa isinirraan qabamuu hin qabdu akkanatti. Faaxota indoon faaxota na jala share godha, share share naa godha. Share share godha, akkana haasaadhaanis. Kam ta'an isaa namni yoo lolu kam taate shamarri garii yogguu haasofte. Akkana moo akkam isaa? Akkana laa. Akkana qoy.